Waayilii baaqus waayilii. Amma tanuma rabbiitiif ta rasuulaa nu akannu malee jaalala yaa gudee kisha. Alla hoggu dhibba na yamaan waliin maali qaaricha na. Mana isaanii na geessee mana isaaniitti erga dubrummaa irraa fudhatee booda aboo viidiyoon irraa mariyaan hiraare. Amajjaa guutuu akkanumatti olii gad deddeemuu maali? Maal jechuudha? Haa deemu duuba. Eessa deema? Mana dheenaa siin jedhe. Maal goona manaa? Ay jechuun amata jaa guutuu namni as dhufeetu as taa'aa oola, namni akka namaa namni gizee wal fuudheef wal jaalatu maal godha? Waan godhu hin beektu. Maal taate? Mana dheenyu, mana gizee dheeni oggaa gattee nyaanuu gattaa'ee siif hin. Kan yaadni tokko naa galee jiru kun maal ta'uu qaba? Haa, ta'uu qaba. Si garan galu jaalallee laa qabrii si kannaa jeetiin laa qabrii hojii deemu jira, maal taate? Hanqaan duutti isin dhiisu isin hin jenne. Aboo garan galu. Naggaran galu. Filadheetii si hojii asuu jira mee, amata 6 guutuu si hojii deemee naggaran galteetti akkamiin na shakkitaa? Baatii 6 seeti amata 6n si hojii deeme. Qonni ayisi maal taate? Aboo garan galu ayi. Jaalala moobaayilaa kana dhiisa, kana hojii haasoo furtuutiyya. Bara an kan hin jiru. Maali qoy, ati rakkoon ta'e? Rakkoon qaba, rakkinaan qaba, rakkinni kiyya guddaan bar jaalala. Akkam jaalala? Amma kan umrii kanaan jaalala. Umrii tanaani na sharaftee jirti bar barana Amma inni. sharafteen ilmaan qabna, ilmaan keenya kun amma saa ilmaan kee jaalala jaaniif fiigan, ati umrii kanaan akkami gaa? Baboo dantaa isaaniiti kan isaan isoom an yoom narraa dhumte hoo? Hin dhaqqabu akkana khayru. Dhugattuun khayran bara. Amma laal, istighfaara godhati. Salaati ibaadaa godhi, maali jaalala itti wanni umrii tanaan. Bar dhugaa keeti. Khayru wa khayraat. Dhugaa keeti, kunis ni jira, istighfaarri ni jira, salaanni ni jira. Laal gaa, guutaa takkaas bar jaalala keeti na dhiisii siin jee. Maali ati bastarjinnaa umrii tanaan. Furtuyyee. Alla hoggu dhibba na yamaan waliin maali qaalichana khayru wa khayraati. Amma arra qaalichaan ta'e. Gurbichaa si hafean. Bo'aan beeku an safaaxaa keessii fi ana akka guyyaa dura wal agarre uffata sanuu jijjiiradheen beeku an. Cacal jettee 500,000 naa dabarsuu qabda akka nam takkaatti si galee. Aboo jaalalaaf jinnii keen beeku an samii seeniiti an jaalalaaf sitti hin dhiyaanne. Umrii tanaan maali ati jaalala sa'aa ilmaan ati dhalte jaalala jaanis cinaa ooreen ati isaan cinaa ooriyuu khayru wa khayraat ani umrii tanaan maali suuqi. Akkasi furtuyyee, wanni isin jiru garuu immoo dhiyeenya kana saduun maal taate sobboleettiin ta'e? Hin beekne wallaahi, anis akkuma takkana jijjiirti. Ati waan dubbatte hin jira. Waa takka ittiin dubbanne, maal jeetiin dubbadha? Akkaan kabajaan isiidhaaf qabu siifuun qabu ni beekta. An obboleettiin ta'e nurra jirti je'ee takkaatu waan feetellee goote isillee nama waa balleessuu miti. Takkaa jawaaba hamaallee hin jenneen, waan isin na gaafattu godhuuf makiinaa naa biteette, makiinaallee biteef. Ammaa tana immoo dhiyeenya kana haala hamaa isin dubbachuu hin dandeenyeetu takkaatu jira. Yeroo dur bar silkii haasoftu firii taateen na bira dhaabbatteetis ni haasofte, abba feete hojii geelota seetii wajjinis nama feete wajjin. Garuu immoo dhiyeenya kana yeroo dubbattu, yeroo na garte riifattee silkii faa dhaamsuu fiidee, gizee asin na bira bilbilanii faa fiidee kan mana fincaanii dheexee dubbachuu tana cufaatu rakkina takkaa jira. Rakkina isirraa furuu dandeenyu takkaa dandeenyee na fakkaata. Kanaaf wanni godhuu qabnu maali? Maaliif ati itti dhihaatta obboleettii teeti? Yoo anaaf himullee qaanfatte siif himti. Waan feetu nu haa gaafattu, ni goonaaf. Kanaafuu mee haala sii kana hubachuudhaaf hangam takka qophiidhaa ta'e? Itti dhiyaate. Naas hin sodaattin beekaa amma hedduu natti hin dhiyaattu. Gaafadheeti rakkina si waan isiin keessa jirtuu fi akka isiin itti jirtu hunda amaan haala si hunda hubatee si himti. Yaala jibadhu ani haalli isiidhaa kun hedduu na gaddisiisee jira. Hin nyaattu, hin dhuydu, huccuun jijjiirrattu. Amma huccuu dhiyeenya kana baatii takka guutuu hin jijjiirranne. Duraan bar xurii isa irra teessu dhiisi. Xurii nurra teessuufu gizeen gabboo yeroon gabbootti koolleettaa kiyya bara akka jaartitti. Si daran koolleettaa kiyya kan ilaalteeti yaa soddaa kiyya koolleettaan kan irra xuriidha huccuutaan uffadhu taniin dhiyeenya kana sii dhiqe jettee baaftee anarreen irraa ilaaltu. Ammoo isiin amma if darbite baatii takka guutuu cufraa jiru didde maali? Awwanni kun duudha yaada keessa na naqe. Yaaddoo akka keessaan seen bikka dalagaattis ni yaaddoo yeroo dalagaa irraa galees boqonnaa yeroo qabus mana keessatti boqonnaa dhabe sababa isiitti sammuun tiyya na jeeqamte isiidhaaf yaaduu keessarraa. Tanaaf arraan sitti baqeeffadhe laaliiti intalti tun haala isiin keessa jirtu hubadhuuti naan geenye siin jaa. Akkana laala amma guddina kee akkanatti hin beeku waan akkanaa kana faa haasawi. Amma umrii dulloomina keessa jaalalaa fi maal naa haasawite sa'a sana sa'a istighfaara godhuu qabdu. Sa'a haasawuu amma gisee namni rakkate rakkina namaa kana furuudhaaf akkana haasawuu qabdu kana jaalala naan jetta umrii tanaan khayru wa khayraati. Khayru wa khayraati. Amma na jaalattee na fuute ilmaan babbareedaa meeqa lafa sii kaaye. Haya egaa amma kana booda akkamiin if sii godhamee jaalala moo furtuu biraatiin fidee mana sii kaaya. Lakki. Wayi furtuu tiyya. Meeqaan fadhu akka dardaraa akka ta'eef naa goggodaa kofalta khayru wa khayraati amma laaqana sii fidee fi Jaalala rabbiitiif tarasuun. amma tanuma rabbiitiif tarasuulaa nu haa nu malee jaalala yaa gudee umrii kanaan dhaqqabnu anti yaa dadhabe akkana agartu kana mee nyaataan sitti fidee dhufa. Maali amma rakkinni jiru? Maal taate? Obboleetti tiyya. Akkami waan jiruun bilaash akkana namni hin godhatu kaa? Natti himi. Humaan taane. Maal jechuun maal taane? Humaan taane haa. Akkam natti hin iyyinaan maali waan taanetti wanni afaan bantuuf hin jiru maali rakkinni jiru natti himi. Moo nama biraa katti himattu jira? Hin jiru namni biraa kan hin Bakka natti hin iyyin hayyee. Taragaagee natti himi hayi maali? Obboleetti tiyya rakkinaan na qunname. Haaya maali rakkinni? Rakkina jiru namni yoo dubbatee furmaata hin harkanne akkamitti akkana jiraatta soo? Akkam jee akkan si eegaluu wallaalee. Maali umaa rakkoo hin qabu naaf himi. Hedduun irraa dhibamu jira. Hayyee naaf himi rakkina hin qabu. Naaf himi. Umaan si du'ate. Naaf himi. Abshir. Kiyyaa qalima kiyyaa san ni beektaami. Kan hin gaafattee si hime. Hayyee. Maali wallaltanii? Ni waliin lollee. Maali sin fadhu sin jee? Dubbiin san caalti. Maali haya maali wanni san caalu? Maal goote? Waan balleessitee jira? Waan wajji balleessitee jira? Badii qofaa miti. Maali duba? Ittiin dhaabbachuu. Ta dubrummaa salphaadhaan sin jechuu jira bara. Duba dubrummaa ol maali gaa rakkoon biraa jajjabduun mee? Siistii akka malee na godhe akka malee akka Akkam si godhe? Akka diinni nu nama goonee na godhe. Akkam si godhe mee natti himi mee? Way anumaa kasaaree yaa Rabbi. Akkam si godhe mee? Haa qo'i hafuura qabadheetiin si hima. Ni ulfaataa barus. Maali wanni ulfaatu? Wannummaan takka wanni ulfaatu hin jiru addunyaa tana gubbaa. Wanni hundi salphaa. Egaa dubrummaa ol ka jiru yoo ta'e jechuudha. Ajab. Amata jaha wajji jirra. Yeroo dheertuudha. Innaa erga waan kana goonellee sin kaaduu je'eeti anillee sobamee. Sobamtee dubrummaa kan ta'eef. Laa. Duba maal? Dubrummaa qofaa miti na dhaggeeffadhu haatuma akkamitti si himaa yoo akkana jejjette. Hayyee natti. Mana isaanii na geessee mana isaaniitti erga dubrummaan irraa fudhatee booda qullaa qaama qullaa haasee intarneetii irratti hin gallakkisa naan jeesis. Sana yaan akkas godhuu baatte qarshii 500,000 fidii naan jechuu jira. Maaltu si kofalchiisa? Maali wanni si kofalchiisa? Kun amma dubrummaa fuudhameerraa ol jabaa ta'eeti. Ee. So irra dawwali ayyee. Dawwaliitii maallaqa kasinaa keessaa baaseetiin sii fidu jira eessa jirta jeeti. Bikka takkatti wanta na eegi jeein waan hunda anaa sirraa fixa. Arraa bar guyyaan arra bar guyyaa dhumaatii sa'aanuu sa'aa. Haa ta'u sa'aa maaliif daqiiqaan takka siif hin hafe anaas si jira abshir jee bilbili dawwalamu jira. Isaa badi umrii dheerata. Umrii maal dheerata kun umrii isa haa gabaabsu haaliqni ni haasi jalaamee. Kheer wa kheeraati. Hello. Maallaqa nu kasnaa keessa haateetiin jira sii fiduuttiin jira eessa jirta bakka jirtu qofa naa himi. Achumaan jira, bakkuma saniin jira, kottu achumaan na kottu. Hayyee bakka kurbaa san hayyee achumaan na eegi achumatti sii fidaa. Ni hayxaamii ree keessaa viidiyoo keessa jirtu narraa irraa hayxaamii. Sirraa hin haqa maal hin shakkin. Aboon hin haqaan jee numa kottu. Hayyee dhufee. Hayyee achumaan na eegi dhufee. Shishee mana kiraa amataatiin firaa kafala uffata kana yoo xiqqaate habbaa 30 bita, bakka takkatti 30 jalaa gubbaa 30 niin bita, baatii guutuu guyyatti akkaan uffadha baatii guutuu. Aboo wallaahi shishee tabiraatis ganaan akkana faffalaxee karaa kaayata, tabiraatis ganaan fidee akkana godhee viidiyoo maree gabba dhalaa bashan akkana gonaan meeqa harkadhe miiliyoona meeqa wuuyi. Ani fiifuu wayiin eegu jiraati bilbila asweet hoodhoo. Mucaa kiyyarra naa dawwali fardi hin barbaadu. Mucaa keeti hoo bilbiladhu. Dafi gaa dafi hin turiin. Callaa keessan fixina. Saantima xiqqoo keessa jira. Maali? Oo galata badii. Galata badii. Maali baasaan nama qunnama? Maali akkuma lafaa kaatee galata badii? Silkii namaa namni bilbilu jessikan galata badii. Ati mana keetitti amma qarshii 500,000 nyaadhee jettee miila walirra keessee rahaatti hin teessitti nafneenumaa. Akkama dirree goggoytutti filmi nama dalaga maali? Maali sammuun akkanaa? Uy. Sirrii mitaa yaa'ee wallahi. Hin jiru wanni nyaattu adeeroo. Hin jiru. Waraabessi beelee yoo si haa Maal nyaatu. goote? Maal goote? Keessa maal goote? Uffata kiraarraa kafalu hin jiru. Uffata kiyya hin jiru. Wanni takka hin jiru. Ay. Allah ay. Wayyaa rabbii kiyyaan. Ay. Laaftu mata nammoo. Allah qalbii tiyya wallahi. Tumaan sochii tun mura tumaan. Allah wayii. Mana manaa sun bitadhu waan takka bitadhu jechuudha. Allah si geessee wayii. Tujjinni naasamii buusee wallahi. Qashannaa kan isin hin jenne. Ali akanaa miti mootummaa damee isiin godha kan waan xumuraa.